maalummaa karaa kana maalummaa ganda kana maalummaa walumaa galatti ganda coofira amaallamaatii fi ollaa ishiidha waan ibsu inshaallahu hayyoota keessaa Hussein Haji Kadir falyatafaddal mashkuura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani gammachuufis baay'ee waan dubbadhullee dhabu garuu waan onnee kiyyarraa jiru dubbadhaa. Carraa akkana guyyaa hadhaa guyyaa dhaloota tokkoffaa istaazonni maqaa istaaza keenna Sheekh Abdulhakiimiin sababeeffatee guyyaa hadhaa eebba kanarraa kaanee rakkoowwanii fi hawaasa ganda kana bakka isaan jiranii fi bakka isaan dhalatan kana keessatti dhufnee laalla jedhanii istaazonni kabajamoonni keessummoota keenyaa xaaranii namni farda yaabbatee hin beekne farda akkasitti cinqamee yaabbatee fardaan dhufanii rakkoo hawaasa kanaatii fi eebba sheeka keenyaa irratti argamu maqaa uummata coofiraatiin galatoomaa ulfaadhaa rabbi sinaa ulfeessu jedha. Kanuma jedhee karaa gabaabaani rakkoon ganda keenya eega dhufe diinitti matanii akkuma reefu bulchisaaf nageenya jedhan diinitti matan rabbii ol wanni jiru hin jiru isinitti manna rabbitti manna waa laman waa gootaniifi tokkoffaa hordoftoonni miidiyaa kana karaa mootummaatiif qaama mootummaa hundaa fi qaama dhimmi ilaallatu hundaaf ummanni kun ummata rakkataa ummata karaa kana dhabee waggaa dheeraaf yeroo dheeraa namni tilmaama isaan beekamne haawwanni teenna dahuu qabdu daharratti rakkachuun qaaredaadhaan wal baannee qaaredaa irratti du'uudhaan abboonni keenya dhibamaan karaa kana odoo deemu yaala argachuu qabu odoon arganne karaa isin agartan kana irratti namoonni hammanaaf tilmaamni isaan beekamne lubbuun isaanii dabraa ture akka carraa ammoo dhufuu keessan kanatti rabbitti illee irra tokko du'aa rabbiin waa kadhattanii rabbitti olumaani waan isaan irraa eegamu akka rabbiin nu kadhatuu fi lammaffaa ammoo qaama mootummaa qaama dhimmi ilaallatuu fi ummata keenya ummata alaa ummata keessaa fi dhalataa biyya kanaa ka alaatiif ka keessa ka biyya jiruu fi ka ala jirullee ummanni kun miidhama likki hin qabne irra jiraachuudhaan ammas akkuma beekamu karaan qara duraan xaragamellee galaanaan dhiqamee badee galaanaan dhiqamee cicciramee hafee akkuma qara beenu san deettuun ammas karaa irratti duutee hafuun abboonni keenya yaalaa bayii hafuun dargaggeessi bakka silaa yaalaa odoo hin gahin rakkoo karaa kanaatiif karaa irratti ciganii karaa irratti kufanii hafaa jiraachuu kana maqaa ummata coofiraatiin hordoftoonni teenna qaama dhimmi ilaallatuuf ummata keenya ummata islaamaatii fi qaama dhimmi ilaallatuun iyya kana akka nu geettanii labsii kana akka nu geettanii ummata kana as keessatti miidhamaa fi rakkoo irra jiraachuun karaa qofa odoo hin taane akkuma jalqabaa sirraa bulchiisni kaa'e ifaan qabnu bishaan qulqulluun qabnu karaan qabnu ummanni kun ummata isaati amma miidhama ammaataa keessa jiruu fi manni yaalaa akka tasaa as keessa jiru akka agartan kana mana barumsaa qofatu as keessa jira. Kanaaf nuti ummanni eega carraa kana agarre carraa keessan argachuu irratti wanni isin hin jennu istaazota keenyaa fi kabajamoota keenyaa fi hayyoonni keenyallee asirratti warri naannoo kana jirtan hin beektanii warroonni nafseen isaanii yaala argachuu qabu yaala dhabuudhaan hayyoonni keenya yaala argachuu qaban yaala dhabuudhaan karaa kanarratti rakkoo karaa kanaatiif kufanii hafuun beekamaadha. Kanaaf hordoftoonni teenya hordoftoonni miidiyaa Najaash dhimma kana qaama dhimmi ilaallatuuf qaama karaa kallattii jiruu fi ummata islaamaa ummata keessaaf ala jirutti akka nu labsitanii akka nu iyyitanii miidhaa kana akka nu himtanii akka carraa eega dhuftan waan kana qaama dhimmi ilaallatuuf akka nu dabarsitan ammallee irra deddeebi'ee maqaa ummata coofiraatii fi maqaa istaazotaa fi hayyootaa fi qeerroo kennaa fi dubartoota teennaatiin isin gaafadha dhibbaan dhibbatti isin gaafadha akka amma maqaa rabbiitiin isin gaafadha waan jedhu yaada qabaa galatooma ulfaadha. Galatooma mi Allahu akbar. Takbiiraa nama karaaf yaadde fakkaatu Allahu akbar. Karaaf yaaddofni Allahu akbar. Yeroo muraasa keessatti ba'ada rabbiitii du'aayi ulamaatii fi ergas booda du'aayi hayyootatiin ni gadaa ifaayya tana duraa waliin dabalatee fi'aa kana ba'ada rabbii kennaati munshid Allahu akbar. Warra diiniif taatan hunduu galatoomaa tumsaa irra deebisiisnaan jiraara munshid Kadir Bunsaa Allahu akbar. Allahu akbar. Takbiir Allahu akbar.
أستاذ حياكم الله. وأنا هسوي قبل ما خايس ايوه الوقت ضررنا دي بيا سنجالة طالع. الله أكبر. يا دك أمنا جدا قبابتو ajaa'iba seenaan hawwataa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا أدفو بقى دفتني إنسان جينا شيكوني كينا ولماني كينا بقى دفتنا أنا أدفو جدا بقى نغان دفتني بقى نؤرقتني بقى جراتني بقى بيتي تينا بيا سينا قبدو في بيا شيخا قبدو في بيا علماء قبدو ilmi akkanatti geeraruu ilma nu deenne waan ta'eef baga dhuftanii nu argitanii galatoomaa jedha. Kanatti ansee wanni adda yaada kennaa fi bobaa kennaa fi nu rakkoolee biyya teennaatii fi nama yookaan jiruu hin jirra agam tokko hin jirra nama ofiin hin jenne tokko taane gadaddummaa fi gadaantummaa keessa nama jiru tokko keessa ganda coofiraa maallamaa jedha ganda miidhamaa. Ganda dubartiin keessatti miidhamte, ganda deettuun keessatti miidhamte, ganda karaan qabne, ganda ifaan qabne, ganda gabaan qabne, akka haadha namaatittii fi akka haadha ilma nama deette, akka haadha sheeka deette, deettuun teenya mirgan qabdu, dhibamaan keenya yaalan qabu waan ta'eef, akkuma kana alhamdulillahi rabbil aalamiin isiniif rabbitti iyyachuu fi namni mootummatti illee iyyataa turre tanaan durallee alhamdulillah rabbil aalamiin karaa nu baasanii gaafa karaan kun dhufu sheeka keenna sodaannee gammannee akka taanu dhabnee moorataa sa'aatii dhufee makiinaan karaa kana xarabu jalatti jiguuf qophoofnee gammachuurra gammachuun sun osoo galma nuun gahin nu keessatti cabee waan jiruuf alhamdulillahi rabbil aalamiin hin boonnee deettuun teenya sa'aatii hunda mirgan qabdu waan taateef ilma akkanatti olomaa akkanatti geeraru kana olomaa akkana qabnu kana waliin qabritti galaa jirra waan taaneef kanaaf yaada jirtu keenya isinitti dabarfannee galatoomaa ulfaadhaa kabajamaa anaa dhufuu baga isinii jedha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ كنا في أغرتني أمة ربي أتست ولينجاه هندانو بقى ربي ولينجاه قمتشو حتى كان بقى أرغنيجر كان يوجد كانت كانسو نتي خليس الرا موتمتي يتاتر حتى أمو موتين كنا بقى نوبة واني نقاد أدنقل منوبة تجري تغمدت هنا أرغنا جري غمد الحمد لله رب العالمين بقى ربي نتجرى كنا نوجاه بقى أموتو dhuftanii baga akkatti nu miidhamnu akkatti nu dadhabnu akkatti agartanii fardaanuu deemuu dadhabnu baga rabbii isin agarsiise galaatii agartanii nu iyya nu agartanii ummata keessa agartanii duyda duubatti hafe jenneetiin boo'aa dhaynee ifaajaa dhaynee waan ifaanya san argachuu dadhabne alhamdulillahi rabbil aalamiin hadha carraa mootiin kenna mootiin olaanaan hadha wanni qudhaana rabbii taree fi wanni ulamaa taree hin jiru hadha nu jala awwaadde waan jennu itti gammannaa ani kana yoo jedhe nagahaan baga rabbi waliin nu gahee carraa hadhaa kana baga arganne isiniin jedha yoo kana jedhu naga Allahu Akbar. Allah Takbir. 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 Ya Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ada kabatu wayya, sanu kabatu wayya.